Dandeettii haasawaa guddifachuun dirqama. Namni tokko akkamitti akka dubbatu, akkamitti akka nama dhaggeeffatu, akkamitti akka nama hubatee nama hubachiisu baruun dirqama ta'a. Maaliif jennaan hojii takka jalqabuudhaaf, jireenyaa jalqabuudhaaf inni jalqabaadhaan maali kan dursu? Of ibsuu dirqama maalummaa kan keetirraa eegatta. Mee of ibsi yeroo siin jedhan baaraguu hin qabdu. Fedhu namni nama tokko haa ta'u, fedhu nama baay'ee haa ta'u, fedhu fuula kaameeraa duratti haa ta'u, fedhu akka namatti haa ta'u. Kanaafuu akkamitti akka ati of ibsituutu murteessaadha jechuudha. Of ibsuudhaaf maal danda'uu qabda? Dandeettii haasawaa gaarii qabaachuu qabda jechuudha. Dandeettii haasawaa madaraka irratti, isteejii irratti, hawaasa bal'aa fuula duratti, kaameeraa fuula duratti malee ati bakkuma namoota muraasa namoota maatii kan keetii qofa keessatti nama rabbashu ta'uu danda'u qofa miti. Kanaaf bakka itti dubbachuu barbaachisutti dubbachuu danda'u qofa osoo hin ta'in namoonni dubbatan baay'eetu jiru. Garuu ni dubbanna jedhanii namoonni of ibsina jedhanii takkaan ammoo gara gaariitti wanta gaarii tokkotti nama waamnaa jedhanii namoonni nama ari'an iddoo sanirraa nama ari'an faallaa silaa barbaadanii san namoonni walan baay'eetu jira jechuudha. Kanaafuu akkaataan nuti itti dubbannu, akkaataan nuti itti waa ibsinu, akkaataan nuti waa itti hubannu milkaa'ina keenyaaf murteessaadha jechuudha. Kanaaf namni tokko beeksisaan godhaa takkaan ammoo na gargaara namaaniif na gargaara akka na gargaaruu barbaada jedheetti gargaarsan barbaada jedhee maal godha akka namni isa ari'u taasisa. Jechoota fayyadamu akkaataan inni itti nama dubbisu akkaataan inni itti of ibsu akka biraa ta'a. Namni duraan isa gargaaruuf ta'ellee akka if duuba deemu taasisaa jechuudha. Hundi rakkoo maalirraa? Dandeettii haasawaa, dandeettii dubbii dhabuurraa kan ka'e waan akkasii keessa rakkinoota akkasii keessa seennaa jechuudha. Akkasuma namoonni ilmii baratan hedduutu jiru. Namoonni waan kitaaba baay'ee dubbisan beekumsa gahaa qaban baay'eetu jiru. Garuu beekumsa isaanii kana namaaf raabsuudhaaf dandeettii haasawaa nama hubachiisuudhaaf dandeettii haasawaa hin qabanii sababa kanarraa kan ka'e beekumsi isaanii sun isaan biratti akka haftamu. Kanaafuu sodaachuun uumama. Garuu sodaa san mo'atu ogummaadha. Namni hundi uumaman ni sodaatu. Kan Rabbiin kenneef namoota muraasa tokko malee. Kanaafuu yoo ofirratti hojjenne immoo namoonni yeroo ammaa kana addunyaarratti beekamoo ta'an, addunyaarratti haasawa gaarii taasisaa jiran hundi isaanii irra baay'een warroota jalqaba sodaatanidha. Na yaadadhaan gaafa tokko qormaata qur'aana qabna ture. Takka fuula durattis qormaata akkasii namoota baay'ee irrattis dubbadheen beeku. Dhufee qormaata gaafatamee maayikii eenyu haa qabu? Maayikii harka lamaan galawu. Kanaafuu wanta san hunda kanarraa fixe maali? Jama'aa keessatti guddadhee namoota walitti dhiyaadhee muuxannoo. Kanaaf wanta tokko ifirratti dirqama gochuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf yoo dirqama ofirratti hin goone kalmatti lafa kaatee waan sana raawwachuun baay'ee ulfaataadha.